gatame bola gafago jirenya mi ate kadeta de singigo sabalo gari nargade mabdin komise lubbu ko gabadwati situtibise woro fenete gatame bola gafago jirenya mi ate kadeta de singigo sabalo gari nargade mabdin komise lubbu ko bola duara situtibise Jesus madanaga koti Jesus madanaga koti Jesus madanaga koti Jesus jedani Jesus jedani Jesus jedani Jesus madanaga koti kanuma waaqessina waaqayyoon harka keessan diriirsaati Jesus madanaga koti amalle waaqessi ati nagaadha amalle waaqessi Jesus madanaga koti Jesus madanaga koti harka keessan ol kaasaa Jesus jedha waama maqaa gaarii kana Jesus madanaga koti Jesus madanaga koti nuyi karaasaa bareenne karaasaa nama taane nuyi orma diinni waaqayyo ragaru mucaa waaqayyo kan nuyi taane karaa Yesuusiinidha Jesus kun madanaga keenya tamalli harka keessan ol kaasaatiin wajjin Jesus madanaga koti Jesus madanaga koti Jesus jedhani Jesus madanaga koti Jesus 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 madanaga koti kuqamako kuqamti mudamako mudamti kuqamako kuqamti mudamako mudamti kuqamako kuqamako kuqamti mudamako mudamako fis mudamti amalle harka keessan ol kaasaa kuqamako kuqamti kuqamako kuqamti mudamako fis mudamti jaalalakof karreebamte maare jaalalakof karreebamte jaalalakof karreebamte jaalalakof karreebamte sina eebbisu qulqulloonni harka keessan ol kaasaa jaalalakootiif jedha Yesuusiini jaalalakof karreebamte maare jaalalakof karreebamte jaalalakof karreebamte suuta jedha harka keessan agarsiisaa takka kanattidha jaalalakof karreebamte jaalalakof karreebamte waaqeffannaa gaarii jaalalakof karreebamte jaalalakof karreebamte meera sagalee keessan ijoollee keenya jaalalakof fannifamte
Malesa ati kulkullu da. Sajaalala keenyaaf dhiphate Yesuus ilma Waaqayyoo walii wajjin. Ati kulkullu da. Ati kulkullu da. Maayettan ammasi harka keessan ol qabdanii maayettan ati kulkullu da jedhame. Ati kulkullu da. Ati kulkullu da malle ati kulkullu da. Ati kulkullu Ati garu kulkullu da. Ati garu kajelada. Qamako uqamte Mudamako mudamte Sina ebisu Qamako uqamte Mudamako mudamte Jaalala koof karreebamte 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 Jaalala koof yaa Jaalala koof karreebamte harka keessan ol qabadhaa qulqulloon amantoonni Waaqaa Jaalala koof karreebamte namni sagalee guddaadhaan na duukaa gadhiisu godha sanaa sagalee guddaa Jaalala koof karreebamte Jaalala koof fannifamte Malesa ati kulkullu da. Amen. Ati kulkullu da. Namni harka isaa ol qabate ati kulkullu da jedhu Yesuusin. Ati kulkullu da. Harka argaan jiru harka keessan ol kaasa ati kulkullu da jedhani. Ati kulkullu da. Ati kulkullu da Yesuus. Ati kulkullu da. Sagalee guddaadhaan ati kulkullu. Ati garu kulkullu da. Ati garu kajelada. Kulkullu cubbamaaf kennameedha. Ati gumaadhaaf kennameedha. Ati araarsa uumamaa fi uumaa gidduu. Ati naaf goote tam Yesuus waan hedduu. Ati kulkullu cubbamaaf kennameedha.
ati qulqullu cubbamaaf kennameedha ati gumaataaf dhiyaateedha ati gumaataaf dhiyaateedha ati araarsaa uumamaaf uumaa gidduu ati araarsaa uumamaaf uumaa gidduu ati naaf goote tam Yesuus waan hedduu harka keessan agarsiisaa suuta jedhaati naaf goote tam Yesuus waan hedduu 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 eewun akka jedhu na wajjin naaf goote tam Yesuus waan hedduu naaf goote tam Yesuus waan hedduu ati qulqullu cubbamaadhaaf kennameedha ati gumaataaf dhiyaateedha ati araarsaa uumamaa fi uumaa gidduu ati naaf goote tam Yesuus waan hedduu gatiin waaqayyoo kan isinirra jiru harka keessan agarsiisaati naaf goote ta sagalee keessanii naaf goote tam Yesuus waan hedduu naaf goote tam Yesuus waan hedduu thank you hallelujah naaf goote tam Yesuus waan hedduu ulfaadhu gooftaa koo naaf goote tam Yesuus waan hedduu harka keessan goda sana gaati agarsiisa amala koo rakkisaa sagalee guddaadhaan na wajjiniini amala koo rakkisaa naaf dandeesse jal'ina koo cubbuu koo firra keesse jaalala kee naraas jaalala kee naraasa moolmaa keetu akkan darbee jiraadhu goota jedhaasirra akkan darbee jiraadhu gootemsitu amala koo rakkisaa jedhi amala koo rakkisaa naaf dandeesse jal'ina koo cubbuu koo firra keesse jal'ina koo cubbuu koo firra keesse jaalala kee naraasa moolmaa keetu akkan darbee jiraadhu goota jedhini akkan darbee jiraadhu gootemsitu utuma beektu waa'ee karanko furu jalatemnan chobama ututi nanone nanyatama utuma betu waiko hamakate karanko furu jalatemnan chobama ututi nanone namni harka isaa ol kaasu namni sagalee guddaadhaan amala koo rakkisaa naaf dandeesse jal'ina koo cubbuu koo firra keesse jal'ina koo cubbuu koo firra keesse jaalala kee naraasa moolmaa keetu akkan darbee jiraadhu gootemsitu amala koo rakkisaa jedha goda sana amala koo rakkisaa naaf dandeesse jal'ina koo cubbuu koo firra keesse
jalala kenna rasa molma ketu akan darbe jira dugo tasitu jadin akan darbe jira dugo tamsitu utuma betu waiku hama katae karanku Vuru jalate menanjo bama Wututi nanone nanyatama Me warre sini bigalajiru farfada na wajini Utuma betu Hama katae karanko Vuru jalate menanjo bama Wututi nanone menamni ifef namni yesus ife markasa ol gaze namni goda wama mekka ko sagale gudara na wajinini amala ko rakisan abdandese hey jalina ko chubuka firragaze jalala kena rasa jarani jalala kena rasa mol maketu hakandar bejira dugota jarani Akandar bejiradu ko tamsitu amalako hey amalako rakisan abdandese jalina ko chubu ko birageze gofta jalina ko chubu ko birageze jalala ken rasa mol maketu akandar bejiradu ko tamsitu Nabgote tam Jesus wanedu Nabgote tam Jesus wanedu Hakike sapida sagale ke sapida Nabgote tam Jesus wanedu sirra barbada sirra bareda Nabgote tam Jesus wanedu Nabgote ta jedani Nabgote tam Jesus wanedu Nabgote namni sagale gudda na amala ko rakisan abdandes amala ko rakisan abdandese jalila ko jubu ko birageze du hey jalina ko jubu ko birageze jalala ke narasa mol maketu akandar bejiradu go temsitu Utuma betu waiku Hama katae karanku Furu jalate menanjo bama Wututi nanone nanyatama Wow, sinirra bareda malo Utuma betu Hama katae karanku Furu jalate menanjo bama Wututi nanone nanyatama Hamagaru Odanda edabatam nafjilbiko namni hamagaru edu sagale gudani Hamagaru Karake mirkana ya rafayungo Hamagaru wantinati farachisu hinjiru Hamagaru Sike sati dasanyin ko kanoru Wada sana hamagaru jara Hamagaru Obdande Hamagaru Karake mirkana yara olunko Hamagaru wantinat farachisu hinjiru Hamagaru Sike sati dasanyin ko kanoru
Nandu bisa isa lammaffaa Qorontos boqonnaa 2 lakkoofsa 14 irraan kaasee dubbisa maqaa gooftaa Yesuusiin. Waaqayyo isa yeroo hundumaa karaa Kiristoos akka warra mo'ee duulaa galuutti nu adeemsisuuf Kiristoosin beekuus akka foolii urgaa'utti harka keenyaan iddoo hundumaan isa ga'uuf galannaa ta'u. Nuyi warra karaa fayyinaa irra jiraniif warra karaa badiisaa irra jiraniifis foolii Kiristoos isa Waaqayyotti urgaa'uudha. Warra karaa badiisaa irra jiraniif foolii du'aa isa nama ajjeesu, warra karaa fayyinaa irra jiraniif garuu foolii jireenyaa isa nama jiraachisuudha. Egaa eenyutu hojii akkasii kanaaf ta'are? Nuyi akka warra Waaqayyo biraa ergamaniitti karaa Kiristoos fuula Waaqayyoo duratti garaa guutuudhaan dubbanna malee akka namoonni baay'een dubbii Waaqayyoo mi'a harkatti gatii dhabe fakkeessanitti miti jedha. Mo'icha karaa Kiristoos argamu kan jedhu irrattan dubbadha. Kiristoos jechuun sagalee Waaqayyooti. Kiristoos kun immoo mo'icha nuu kennuudhaaf dhufe. Waaqayyoo gooftaan mucaa isaa tokkicha Yesuus Kiristoosin gara biyya lafaatti kan inni erge garbummaa cubbuu isa ittiin bitamne sana jala akka baanuuf. Hidhaa isa seexanni ittiin nu hidhate baroota dheeraa fuuldura dhalli namaa abboommi cabsuudhaan mootummaa Waaqayyoo keessaa yookaan jannata keessaa isa ba'e sana ba'aaf abaarsa yeroo sana namaaf Waaqayyoon nurra tuullame nurraa cabsuudhaan uumaaf uumama walitti araarsuu Waaqayyoof nama walitti araarsuudhaaf isa Waaqarraa dhufe Kiristoos Iyesuus kun mo'icha kiristiyaanotaati. Mo'icha kiristiyaanotaati. Ittiin maal moona yoo jettan tokkoffaa irratti du'atti moona. Du'a jalaa gara jireenyaatti karaa Yesuus Kiristoos dabarra. Warri Kiristoositti amanan, warri Kiristoos kan isaanii ta'e, warri Kiristoosin fudhatan du'a gararraa jiraatu. Du'i isaan irratti gooftummaa hin qabu. Yeroo hundumaa du'i jireenya isaanii irratti, qalbii isaanii irratti, yaada isaanii irratti mo'uu hin danda'u. Yeroo baay'ee dhalli namaa kan inni sodaatu du'a, kan inni ittiin wal sodaachisu du'a. Yeroo hundumaa dhalli namaa sin ajjeesedha. Nan du'a jedhee sodaatanni kunis sin ajjeesa nan du'a gidduu baay'ee sodaaf naasuu guddaa jira. Seexanni ittiin nama kan sodaachisu du'a. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gootummaa isaa kan inni ittiin mirkaneesse yookaan mo'ee kan inni nu agarsiise dhala namaa miti. Biyya lafaatiin wal hin lolle, warra Roomaatiin wal hin lolle, impaayera warra Israa'eliin garboomfatanii wajjin lolan jalqabne. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos diina lubbuu keenyaa isa ta'e seexanicha harkaa nu fuudhuudhaaf dhufe. Aangoo seexanaa nurraa cabsuudhaaf dhufe. Abaarsa nurraa kaasuudhaaf dhufe. Hidhaa nurraa hiikuudhaaf dhufe. Firdii du'aa jalaa nu baasuudhaaf dhufe. Du'atti duulee du'a rabagata lama dadamas. Haleluuyaa. Aangoo du'aa cabsuudhaaf dhufe Yesuus. Harka ol kaasaa yoo namantu taatan. Aangoo du'aa cabsuudhaaf dhufe Yesuus jedhaa dubbadhaa. Dubbadhaa aangoo du'aa cabsuudhaaf dhufe Yesuus jedhaa. Kanaafuu nu jedhaa dhugaa. Du'ina irratti gooftummaa hin qabu jedhaa kaa. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gaafa duule du'atti duule malee namatti hin duulle. Mootonni baay'een, gurguddoonni baay'een, beektonni baay'een, jagnoonni baay'een warri galmee seenaa isaan beeku ajjeesanii harka dhiigaatiin goota jedhamanii waamaman. Ajjeesanii harka dhiigaatiin beektota warra yookaan immoo rikeerdii qabatan gootota keenya jedhamanii waamaman. Gootichi Kiristoos jedhamu garuu namatti hin duulle. Gootichi inni Kiristoos jedhamu, mootichi inni Kiristoos jedhamu, ilmi Waaqayyoo inni jiraatan, inni Waaqarraa dhufe, sagaleedhaan inni dubbatame, garaa Maariyaam keetti nama ta'e inni uumame, akka namaatti dhalate inni guddate, inni barsiise, inni warra Fariisotaaf Sadiiqotaa barsiisa isaanii cabse, of tuulummaa isaanii cabse, waan isaan ittiin dhaloota irratti harka ol fudhatan, haadha hiyyeessaas isaan miidhan. Isa isaan dhaloota cabsanii harkaa rukute, harkaa balleesse, qaraanii fannoo irratti ol ba'ee rakkina keenya cinqaarsuudhaan du'e, du'aa jiwallaasoo wal qabe, aangoo du'aa cabsee, owwaala banee ol ka'e Kiristoos dhala namaatti utuu hin taane du'atti duule ameen jedhaa ol kaasaa. Ililleen hin ta'uufi Kiristoosiif. Ba'aa dhalootaa baate. Aarsaa ji'aan baatii ji'aan kaffalamuun dhiiga isaa tokkichaa mucaa isaatiin nurraa kaffale.
Firdii mana keenya irratti dhufu baay'eedha. Dhaloonni keenya sabni keenya firdii du'aa jala akka jiraanneef ofii isaatiin nu bite. Ofii isaatiin qalamee nu bite. Oola aarsaa of godhe. Gatii nurraa kaffale. Waan dhalli namaa kaffaluu hin dandeenye nurraa kaffale. Qullaa dhaabatee wayyaa nutti uwwise. Waraanamee fayyaa nu taasise. Madaa'ee madaa keenya fayyise. Owwaalamee owwaalamuu nu oolche. Du'ee du'a nurraa cabse. Maraatu fakkaatee maraatummaa nu oolche. Sobduu fakkaatee dhugaa nu biraan ga'e. Kiristoosiif galanni ta'a. Haleluuyaa. Eeka qullaa dhaabatee harka isaa duwwaa faqaraan yoo tolba'ee dheeboteetu haddooftuu dhugeetu carii nu obaase. Qulqulluu nu obaase. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duula jalqabaa du'atti duule. Du'atti duule aangoo du'aa nurraa cabse. Firdii nurratti faradame nurraa kaase. Abaarsa nurraa kaase. Wanjoo du'aa nurraa kaase. Garbummaa seexanaa nurraa kaase. Badiisa bara baraa nurraa kaase. Afaan si'ooliin nurraa cufe. Dhiiga isaatiin abidda gaannam nurraa dhaamse. Lafee isaatiin balbala si'ool nurraa danqare. Ameen jettaa laata. Warri ijoolleen bantii waaqaa waa'ee Yerusaalem sirriitti urgaa'u duwwaaf gala waa'a. Lallabni kun malee hunda namaaf hin galtu. Hin galu hunda namaaf. Haleluuyaa. Rikkaadala bada namas. Waa'ee fayyina bara baraa opereeshiniin taalaa dhukkuba kanaan akkasiin taalaan jeen teesse. Yoo taate sin fayyita yoo duute sira kon qabu achi dhatta. Isa du'a gara sitti sii jiraatu Kiristoosiin asitti lallabaa. Ameen jedhe. Maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf nuyi karaa Kiristoos du'a moone. Karaa Kiristoos nuyi du'a moone. Waaqayyo isa yeroo hundumaa karaa Kiristoos akka warra mo'ee duudhaa galuutti nu adeemsisuuf. Kiristoosiin beekuus akka foolii urgaa'utti harka keenyaan iddoo hundumaan isa ga'uuf galanna ta'e. Ila waaqayyo isa yeroo hundumaa akka warra duulee lolee mo'ee galaa jirutti nu adeemsisuuf galannaa ta'u. Ila hin duule, hin lolee, hin mo'ee akka itti sinan nu adeemsisuuf galannaa ta'u. Namni yeroo hundumaa loltuun tokko lola dhaqaa osoo hiruun kortu. Bashannanuu dandeessu abbaan moo beekamaa miti. Humni gama jiru beekamu, humni gamana jiru duwwaa beekamu. Inni gamanaas hin kooru, inni gamaas hin kooru. Hundumtuu yaaddee'oodha. Hundumtuu miidhamoodha. Yeroo hundumaa yeroo dhaqanii ila akka itti dhaqu hundumtuu du'uu dhaqaa jiru, ajjeesuu dhaqaa jiru. Sodaatoon abbaan moo beekamaa miti. Gaafa galan garuu inni moo'ee fakkaraa deema. Silaa moo maaltu nu danda'a? Jagna abbaa qabu. Dabeessumti ni galeessa du'aansaa. Moo'eera taanaan. Lafa inni taadeema waaqayyo isa moo'icha nuu kenneef galannaa ta'uu jedha Phaawulos. Isa karaa Kiristoos moo'icha nuu kenneef galannaa ta'u. Jedhamee galata kennaaf isa karaa Kiristoos moo'icha nuu kenneef. Eeyyee. Iddoo rafan miti iddoon kun iddootti ililchanii galateeffataniidha. Iddootti iyyanii gooftaaf galata kennaniidha. Iddootti Kiristoosii beeka nama maraatee ta'aniidha. Ameen jettaa laata. Mana qulqullummaa keessa Daawit sirbee maraataa haati manaa isaa gad ilaalte. Dubartoonni itti naanna'anii saajjatoonni hojjetoonni itti naanna'anii isanni ol utaalee sirbu laaluyyuu Milkaan yookaan immoo Miikaal kan jedhamtu intalli isaa ol Daawititti heerumsiise suni maal ta'e mootiinetti hin maraate fakkaata qullaa buusuu namne maaliif sirbannaa lakkane ani kanaa waaqayyo koof sirba hidhe. Tolee maqaan keessanii eenyu eessarraa dhuftanii gochaa waaqayyo lafa kanatti isiniif godhe dhugaa ba'a. Ani maqaan koo Warqinee Lataan jedhama. Anan irraa dhufe immoo asuma malkaa noonnooti. Waa waaqayyo naa godhe waa baay'eedha. Isarraa xiqqoon man dubbadha. Anuma waggaadhaa sitti naa godhen dubbadha. Amma barreen gaddaayyoo naa mucaan koo biyya alaa jirti. Rakkadheera na dhukkubaatti natti boonyaanan gadi ba'ee dhagaa wayiirran taa'a. Amma mucaan kun darbee mana namaa seenuu isaan argee ani garuu akka inni waaqa kadhatu sin beeku amma kottuuti kadhachiifadhu naan jette ollaan koo achumaan ka'ee dhaqee dhagnaan akkuma seeneen abbaa manaa kootii kadhate abbaa manaa kootiis kadhate sanaafis kadhate isatti boossu kana isaan dura keerra madaa jiru kana waaqayyo si fayyisa sin jedha amma dhageessa galataa naan jedhe ishee tana fudhadhee amma tumachii kadhannaa keessa jirru. Amma tuma kana jennu waldaa wayisa dhaabataa asumatti waaqeffatu fagoon naqxanii harrakkataa hiikuta dhaabataan jedhan. Mandaraa gidduu dhaabataa waldaan jedheen garaa koottis hin jedhee waldaan sunis hin dhaabatee
waggaa har'aatiin isaan naa dabarsanii waldaan sun isarra dhaabatee biraan kiristoosii waldaan keenya maqeetti dhufee nu dhaabateera bakkuma inni harkatti qabee jedhe sun bakkuma sun dhaabatee mucayyoon sunis immoo inni naa kadhatee otuma kadhannaa keessa jirru dawwalamee kootu naan jedhanii silkiin mana jiraachuma nan ka'ee dhaqee natti fureera wayyaa naan jette hanni naan jedhe sun bakkumatti naa ta'e Yesuus naa galateeffadhaa. Utuma isin kadhannaa sanan xumuriin silkiin kan mucaa keessanii isinirratti dawwalame jechuudha. Utuma kadhannaa sun hin xumuramin naa dawwalame. Isa booddee maal isiniin jette? Achumaan ani fayyee natti fureera naan jette. Waaqayyoof ulfina kennaa. Waaqayyoof ulfina naa kenna. Isa ko'aati immoo dhufee otoo hin galateeffatin hafee mucayyoon kun deemtee bakki sun ishiidhaaf hin ta'u. Bakki sun ishiidhaaf hin ta'u hin deebiti gaafa deebite warra ishiittiin guddiftu bootaa warra ishiittiif taatu bakka sun dhaqxi isatu ishiidhaa ta'anni kun ishiidhaan ta'u hin deebiti jedheedhan. Dhuguma ji'a sun hin guunne deebitee dhufte. Mucayyoon sun deebitee dhufte gaafa deebitee dhufte waggaa ishiitti barana deemte. Barana deemtee haadha ishii biratti galtee wajjin wal ta'uu didanii amma koo fidanii birootti deebisanii silkiin ishiis awwaalamee sagalee ishiis dhabee nan boo'aa halkanii guyyaan boo'aa torban lama jimaata darbee ta'uun beeku safara sun teenya abbaa manaa koo wajjin dhufnee inni silkaan dhukkubsataa too maraatu akkasumatti bullee wajjin dhufnee amma gaafa na dhufu abbaa manaa koo bira dhaqee kadhatee fi kadhannaaniif ilkaan koo na dhukkubadheeni ilkaan sunis battalumatti irraa dhaabatee gaafa suniiti aan dedee waan tokko ilkaan isaa fayyaa ta'ee har'a hojii taanaan na biraa hafee naa galateeffadhu naan jedhee. Galateeffadhaa Waaqayyoof ulfina kennaa. Mucayyoo sunis immoo jimaata dhufee sanbata oduu ishii dhagahee ani jira hojii galuufani naan jette dafinoosaa hojii galte amma kun mana hojjaa keessa jirti naa galateeffadhu naan jette naa gala ol jedhaati harka keessan cabacaba naa galateeffadhaa. Galateeffadhaa fi Waaqayyoon. Amantoonni nooraa mucayyoon keessan utuu isin hin dawwalin yeroo dheeraa turte jechuudha. Yeroo dheeraa turte. Sabooddee iddoo kanatti kadhachiisuu fi dhuftanii gaafa kadhatamuuf torban tokko waasitti akka ishee isinii dawwaltu Waaqayyo isinitti dubbate. Jimaatu manaa kadhattaniit qadaafee oltee sanbata naa bilbilte. Sagalee ishii gaafa san nagee asaaba torban lama too sagalee ishii nagee nan ture. Silkii ishii sirraa fuudhanii sagalee ishii nageenye nan ture. Gaafa sun galeen dafinoosaa dhaga'ee sanbata isaa dhageen dafinoosaa hojjaa galte amma kun wajjin haasaa jirra. Waaqayyoof ulfina kennaa. Waaqayyoof ulfina kennaa. Nooraa bara baraan dhuga baatu gooftaa ta'a. Tolee maqaan keessan eenyu eessarraa dhuftanii gochaa Waaqayyo lafa kanatti isiniif godhe dhugaa ba'a. Ani abba burqasaan jedhamaani asumadha miseensuma waldaa kanaate jechuudha. Anis immoo dhugaa baatiin koo fi dhugaa baatiin isaanii wal fakkaata. Torbee kaleessaa sagantaa immoo irratti fayyadamaan ture. Isarratti otoo fayyadamaa jiruuti namoonni waan itti yaaddoftanii boossan jirtu hin sodaatinaa. Waaqayyo gidduu isinii galeetti otoon beekamiin harka qabee sin baasa keessaa hin yaaddayinaa jennaan amiin tokko anuma jedheen milikkita yuun baafanne zim jedheen amanee ma fudhadhee jechuudha. Waaqayyo waan inni naaf godhu waan an beekuuf iyyuu jechuudha. Kanaan torbee kaleessaa fayyadameetan torbee har'aan irratti cufte silkii kooyyuu jechuudha niitiin. Silkii kon irratti cuftee dafinoo irraa kaasee dhukkubsachaan ture amma gaafa kamisaatti. Mana kiimina geesse naan na diddeet kiniini bichaachiti naaf edde. Gaafa kamisaa amma kasaatiitti hojjedhetan keessa ko baqa abdii matummoo jira Waaqayyo akkuma akka inni na baasuus nan beeka. Kanaan zim jedheetan anoo ko eggashiin du'ee ka'een hojjedhaa fireedheetan balbala cufadhe keessaan qollofadheetan achuma keessa oolee bule. Oolee buleen kootu bayi hojjedhu naan hin hojjedhu jedheen. Innaan achi ka'eetan gaafa jimaata saatii 8 booddee zim jedhema baqa furmaata dhabe silkiis namatti maddus waan kana jedhu sagalees karaan kennadhuun qabuufiyyuu zim jedhema iyye amma dandeetti koo jechuudha balbala qollofadheen akkasumatti iyye amma dandeetti koo iyyeetan namni naa beekus hin jiru namni afaan koo beekus hin jiru yaa Waaqayyo situ beeka situ dandeetti qaba situ harka qaba. Ati gurra koos ta'e naa birmadhu nama naa birmatuun qabu anas keessaayyuu ati bichaa naa birmadhu yaa Yesuus Kiristoos nan qaanessin nan layyaasisin kakuun manaa na baastee nan qaanessin hin jedhe. Yennaan kana gidduutti foolisiin
iyya koo sana ankoo dhaga'ee jaratu waame ta'e ani beeku garummayyuu kana gidduutti dhufnaan dhufanii na baasani. Baay'inaan baay'ee durumaayyuu mana baay'ee qixxeeffadhee immoo taa'eera. Achiin namichi ana afaan beeku waan ta'eef afaan makootiin itti haasayetan inni afaan arabaatiin hiikkatee biiroo takkan deebi'uu fi yookiin immoo kan sossobanii hojiitti na deebisaniif walii galanii deeme. Achiitiin ol deebi'iitii fattashameedhani. Na fattashtee kaatee wayyaa koo hundayyuu waan hundi fattashattee kaatee koottamma immoo itti manatti na galchite. Manatti na galchiteet wayyaa kee baafadhu adde mudhii koo hunduma baafadhee itti gaggaragalee harma koo keessa na ilaaltee hunduma dhabdeet akka nama kuushaabbii bu'utti akkatti ofirra gattaa'ii naan jette. Ishiin achiitii kaatee immoo maqasii fidaa yoo ta'e niittedha. Maqasii fiddeet ofirra gattaa'ii naan jette ani ofirra gattaa'eeyyuu. Innaa kana mataa keensirraa muraa naan jette. Hammaal ta'u mataa koo murtaa mataa koo hin murtootu man du'eeyyuun jedhe. Morma koo muri malee mataa koo murtuun jedhe. Innaan kanuma gidduutti biiroo irraa dawwalan. Biiroo irraa dawwalanii eessa isheen Itoophiyaadha yoo ta'e Itoophiyaatti kenni jedhanii jaarsatti isaan baay'atee ni jiru niiti bicha manatti na galche malee usse immoo usse xinnoo mashiin sirraa muraa naan jette. Innaan kana gidduutti otoo wal mormaa jirru biiroo irraa kana gidduutti waaqayyo gidduu naa gale. Waaqayyo otoo karaan beekamin gidduutti gidduu naa galee biiroo irraa dhufanii naa dawwalan. Na fattashtee fixxee kaateetu mataan sirraa mura naan jette. Ammaali mataa koo namarraa murtee maaliif mataan kee maaliif murama mataan kee dheeraadha manna mataan koo dheerina hin qabu maaliif akka isheen mataa koo murtu bichaan beekotte jennaanin isheetti kennittee maaliif mataan ishii murama mataan ishii muramuu qabu otoo maalu ta'eeyyuu badii ishiitti owwaachuu qabdi maleeyyuu yoo waan balleessitetti adabamuu qabdi malee jedhanii walii galanii omaan balleessine waan ta'eefu ishiin deebitee akka hojjettu deebiteen hojjettu yoo ta'e immoo mana biirootti immoo hin deebisuudha karoorri ishii biirootti hin deebisu farramtee galtee karoora ishii haafixattu kontraata ishii haafixxuudhaniiti jennaan. Ani bayeera waan ta'eef waaqayyo yoo na ajjeeses yoo na jiraachises akka fedha isaanaa godhu malee ani mana sanatti hin deebi'u bakkee irratti bayeellee du'a maleeyyuu. Jennaani birrii achi qabdaa nan birrii qaban jedhaniin birrii keetiin bakka tikkeetti siifaa kutaniiti tikkeettiidhaan siifaa muraniiti galinaan jennaan eeshin jedhe amma taayyuun marree ennuma sana 1700 mallatteessi tikkeettiin 1700 sii citaanaan jedhan indiddi yoo diddee hojiitti ol deebiti kan naan jettu murteeffatteetti isheen ani immoo diduu dhiiseetan farrameen ennuma sana sa'aatii 11 booddee biiroo boolee isaanii nageessanii tikkeetti naa kutanii achi nagashanii kanaafi jimaata sa'aatii 11 dhufees galeen ofii koo dawwaladhe kana isa du'a na oolcheesa maraatummaa na oolcheef Yesuus Kiristoos isa du'a na maal harkisa walitti buusaatee ulfina waaqayyoof kenna. Isiniin jedhu saba waaqayyo. Noora bara Waaqayyo dhuga baatu isaa godhee si hambisu.